وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أكن جي ربي سبحانه وتعالى. سورة توني سورة الضحى جامتي يا ممتي إسين آية كدتك إسين دوبا سورة توني مكة تبوتي يعني خلاف عملتي مكة خيستي بوهم تجان gaafa nabiyyiin keenya Makka keessatti rakkachaa jiran san awwala waxyii gidduu dura waxyiin buutee dhadhaabbattu san nabiyyi keenya irratti buufamte jedhan. Sababaan wanni isiin itti buufamteef nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam Jibriil Qur'aanaan amma nabiyyi keenyatti ka dhufu ta'e jalqaba gaafa dura nabiyyi keenya irra waxyiin buufamu. Osuma akkasi jiruu Jibriil nabiyyi keenya irraa dhibaawee jedhan. Dhibaawee inni turraan ummanni Qurayshii warri duraan nabiyyi keenya hin feene warri diinal islaama kana hin feene nabiyyi keenya tuttuquu eegalan. Yaa Muhammad, shayxaanni kee ka duraan si dhufu san sirraa hafee jedhaniin, si jibbe jedhaniin nabiyyi keenya tuttuqan duuba. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa xikmaadhaaf waa hedduu dalaga. Kana keessatti haqaa fi baaxila adda baha. Dhugaa fi kijibni adda baha. Namni waa hedduu dubbatamee as keessa ture jecha. Hoggaa kana nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaaddawe. Hattaa hamma Khadiijaalleen maaliif Jibriil sirraa hafa jettee nabiyyi keenya hamma gaafatu takkatti dhiiroo nabiyyi keenyaan akkana jetteen isiin jedhan. Sananni isiillee mursala riwaayaa tana. Walleenuu ati islaamuu ummanni kee kun siif amanuudhaaf waan yaaddoytee amma yaaddoytee mumuddamtuuf Jibriil aaree wallee sirraa hafe jetteen isiilleen jedhan. Sananni riwaayaa tanaallee mursala jedhani. Walumaa galatti duuba kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad gammachiisuuf yaadarraa oofuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa tana buuse jedhan. Waan ummanni kaafiraa jedhanii fi wama hundaafuu akka nabiyyiin keenya yaaddoo keessa jiru waan Rabbiin beekuuf yaaddoo isaa san irraa fuudhuuf Rabbiin suuraa tana irra buusee waa hedduu suuraa tana keessa dubbatee nicmaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad irra qanani'e nicmaa nabiyyummaa kennuu fi addunyaatti isa ol fuudhuu nicmaa waan Rabbiin guyyaa boruu isaa qopheesse akhiratti ammallee nabiyyi keenya waa hedduu if yaadachiise. Nabiyyiin keenya osoo ijoollee maal akka ture eegasii illee maal akka ture Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa yaadachiisee qananii hundaa'u jechuudha walumaan. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wadduhaa guyyaan kakadhee jee Rabbiin. Duhaa jechuun silaa yeroo orraa kana ganamarraa hoggaa aduun baatee za'aa 5 za'aa 3 za'aa 4 fi 5 zuhurii dura yeroo tana duhaa jedhaniin orraa akka afaan keenyaatti orraa jedhaniin. Duuba walumaa galatti asitti wani Rabbiin itti fadhe guyya fadhe jedhan. Wadduhaa guyyaan kakadhe, Rabbiin waan fedheen kakata. Wallayli halkaniillee kakadhe, ammas halkaniin kakadhe, idaa sajaa dukkana isaatiin hoggaa guyyaa hagooge. Osuma guyyaan kun akkanatti ifa isaatiin jiruuti dukkanti tun dhuftee karaa dhihaa kana guyyaa kana hagoyti. Ifa kana fuutee gaarrenii fi laggeenii fi raaree fi mukkeenii fi namaa sa'a waan jiru kana guutu dukkaneessitee dukkanaan hagoyti halkan tun. Wallayli halkaniin kakadhe ammas idaa sajaa hoggaa hagooge dachii fi namaa sa'a kana guututti waan lafarra jiraa kana hoggaa hagooge. Maa wadda'aka waa sin lakkifne rabbuka rabbiin kee. Asliin wadda'a jechuun silaa dhaammachuudha. Wadda'a jechuun nama hoggaa imala deemu nama dhaammatu wadaa'a jedhaniin wadda'a jedhan dhaammate jedhan. Akka dhaammatu jechuun namni kun waa sitti himee si dhaammatee si lakkisee si biraa deema. Tanarraa fuudhamee asitti amma Rabbiin keenya maa wadda'aka waa sin lakkifne rabbuka Rabbiin kee yaa Muhammad waa sin lakkifne wamaa qalaa ammallee waa silleen jibbine jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jibriil sirraa hafuun kun, Jibriil sirraa dhibaa'uun kun saniifii miti, saniifii miti. Waanumaan an fedhe ajaja keenyaan deemaniniisi waan si jibbeen fakkaatin waan si lakkifne sitti hin fakkaatin je'een Rabbiin Nabi Muhammad yaaddoo irraa oofaa jira. Maa wadda'aka waa sin lakkifne rabbuka Rabbiin kee yaa Muhammad wamaa qalaa waan jibbine waa silleen jibbine. Namni tokko hogguu nama tokkotti aaree nama tokko jibbe lakkisa. Akka ilmi namaa beekutti. Tanaafuu sirraa hin cinne, sin lakkifne, sillee hin jibbine humaa hin yaadin. Dubbii namni juutanan dhagahin jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammadiif ibse. Qalaa jechuun asitti gartee jibbuu jechuudha. Lugaa Arabaa keessatti qalaa yaqlii jechuun jibbe jibbinsa jechuudha. Qalaa an jibbisinsa. طيب وللآخرة دوبا ربين كenya subhaanahu wa ta'aala eega Nabi Muhammad akkana je'ee yaada irraa oofee si lakkisuu dhiisiisi aakhirattuu waa hedduu si qopheessine je'ee Rabbiin waan silaa nabiyyiin keenya ganaallee irra dhufu taa'u ibsuuf eegale Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. وللآخرة بر آخرات وللآخرة بر جرو آخرات خير لك سيف تعالى من الأولى دنيا تنرى تكاهو الجنة جنتات خير لك سيف تعالى من الأولى jiruu duniyaa tana keessa jiraachuurra. Amma gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana keessatti Nabi Muhammadiif nabiyyummaa kenneef. Rabbiin nabiyyummaa sii kennuun ergamaa isaa si godhatuun guddina akkaan guddaati. Wanni kanarra caalaanuman jirre, aangoon tanarra caalaanuman jirre. Duuba jiruun duniyaa tun akka manaamaati, abjuudha isiin, akka fiixeensaati, akka gartee gaaddidduuti, yeroo gabaabduun namarraa deemti. هي الدنيا تقول بملء فيها حذاري حذاري من بطشي وفتكي فقولي مضحك والفعل مبكي. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم حيا وباقيا. أكنجان جرون دنيات يرو قباب در جراتا إسي هنقر جران خير الراجر راقة إسين هنترت نما في وارت هقومتك اللي هنتليلويت إسين بورور قباب در ديرتومتي وان كانت jiruu duniyaa tana gartee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka hedduu dubbatee وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور جئ. طيب وللآخرة برجنتات يا محمد تكاو جرو آخرات خير لك سيف تعالى من الأولى دنيا تنرى. دوب نبي خين عليه الصلاة والسلام الدنيا تنافي آخرة مرة تجيسي filachiise mee asirra jiraachuu feeta moo ollaa rabbii ta'uu feeta jannata keessatti jee rabbii subhaanahu wa ta'aalaa filachiise nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka hadiisa keessatti saxaabotaaf himee keessaa'u Abuubakriif hime bar gabricha tokko rabbiin jiruu duniyaa tanaa fi waan gartee addunyaa tanarra jiruu fi waan aakhiraa filachiisee jeen دوبا وان ربي برجل فلاتيج هقاهن أبو بكر نبيين كين الدنيا راديمو بيخي بوهجان أكاسي نبيين كين أسي سجانغا تناف ربي أسد دبتيجورا وان نبي محمد في آخر قبيسي. طيب ولا سوف أما جملو مدبرت سوني دبو مدبرت تانا ججبيسوف في ربي سبحانه وتعالى ولا سوف بر أما سجنارا يعطيك سيفكن ربك ربك فترضى نجالت جنا ورب ربك واحد سيخن الرجالة تيس شفاعة سيخن حوضي سيخن أما اللي أمة ست أمنوا دي الدنيا ترى كانت إسانيتي جنكتشاجر تنا هنداو غانا ربي نسان كان إسلام ما خيسنا كي فتحي هدوس في دي الدنيا تلي ربي الرجالة شوتيس جمدو تيس جاء ربي سبحانه وتعالى نبي خين ستي هدو قرتي أناني ربي نرك أناني وتاو بواهن داو همي في ربين ربين دنياتو الدنيا آخرات الدنيا تنرج على جاء همي في آخرة اللي وان كان نتاوف ربي سبحانه وتعالى إبسف ولا سوف برجنادا يعطيك سيفكن ربك ربين كيف ترضى نجالتا قال ربين كيسي جالته تيسا جتشودا. طيب دوبا كان جاء ربين قا نبي خين يوان إني ردبري إسا يادتشيسو إيقر ربي سبحانه وتعالى nuti sirraa hin cinne jechuu ibsee fi jiruu duniyaa tanas lakkisuu dhiisi akhirattu waa hedduu si qopheessine jedhee rabbiin eega himee fi bar amma duraas waan akkanaa keessa turte akkana turte jedhee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi keenya yaadachiisuu eegale. Alam yajidka akkana jedhe rabbiin gaa qananii irra qananeessa nama waan irra dabre kana yaadachiisee qananii bira ammaas ربي سبحانه وتعالى بي خنيا في مجرى. ألم يجدك سسنقري يتيما هي ستها هذا باقة بنكمن تو ربي سأركي نبيين كان عليه الصلاة والسلام أصو إني قرتي دائماتي أصو نبيين كان عليه الصلاة والسلام جولي هاتين رادوتي أبان رادوئي هاتين لي رادوتي abbaan isaa garaa jiru du'ee haati immoo eeguma inni guddate kanaayi xiqqoo wayyaa'ee ijoollee karatee irraa amrii taate haati nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee alam yajidka sasin agarree yatiiman sii yataamaadhaa haadhaa abbaa kan qabne فآوى دوب ربي سمنا ما سمت أنفتو سيف قده ربي سمت أنفتو يجون ربي Nama gartee ifis si qabee si guddisee hamma ati dhiira taatutti si cinaa dhaabbatu Rabbiin siif godhe. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami abbaan isaa isaa garaa haadha isaa keessa jiru abbaan isaa irraa du'e. Eega nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam addunyaa tanarratti argamanii haati isaa Aaminaa binti Wahab tajaamtu umrii nabiyyi keenyaa alayhi salaatu wassalaam isaa amata jahaa irraa duute. Eegasii nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akaakoo isaa Abdulmuxxalibiitu isa fudhatee isa guddifate. Abbaan isaa Abdullah ibnu Abdulmuxxalib ibnu Haashim ibnu Abdulmanaaf jedhaniin. Duuba eegaa haatilleen isaa ama jahaa irraa duute. Akaakoon isaa akaakayyoon isaa Abdulmuxxalib namni jedhamu nabiyyi keenya fudhate. Duuba ifi qabee ilma ilma kiyyaa je'ee nabiyyi keenya kabajaa haala ta'een guddifataa ture. Duuba hoggaa nabiyyiin keenya ama saddeet gahe umrii isaarraa Abdulmuxxalib du'e. Abdulmuxxalib duunaan adeerri isaa Abu Xaalib namni jedhamu nabiyyi keenya fudhate ammas. Nabiyyi keenya fuudhee akkasumatti ifi qabee tumsee fi kabajee waan inni barbaadu hunda godhee fi nama isa miidhuuf isa cinqu hundaa'u cinaa dhaabbatee irraa lolee hamma nabiyyiin keenya ergamee amata 40 gahee ergamutti nabiyyi keenya cinaa dhaabbate duuba. Abu Xaalib diin orma isaarra jira. Warra taaboota gabbarurraahi. Duuba Rabbiin ummata kana Rabbiin isaanii laaffise, isaa laaffise. Namni nama diin isaarra hin jirre, nama nama jalaa garagalchu hin fadhu. Namni amma yoo nama ati jaalattu hin jaalanneus hin fadhu. Amantaa isaa jijjiiruu dhiisi. Duuba kanaa wajjin ummanni Qureeshii guututti, gosti ollaa san qubattu guututti badii hamtuu adda addaa ajjechaa yaalii adda addaa godhuu yaaddanii sababaa Abdulmuxxalibiif Rabbiin ammallee isaa sakharee balaa hundarraa dhoorge jechuudha. Eegasii Abu Xaalib hijiraa dura waa xiqqoo du'e ja'an. Osoo hijiraan bahin nabiyyiin keenya hijiraan bahin dura Abu Xaalib duunaan ummanni Qureeshii gawwooleen adda addaa kun nabiyyi keenyarra jajjabaatanii lollitti hammaatee nabiyyi keenyatti Rabbiin akka inni gartee hijiraa bahu Rabbiin godhee fi isaan keessaa nabiyyiin keenya godaane. Gama Awsii fi Khazraj gama Madiinaa godaane. Hogguma isaanii dhaqee ifi maxxansanii warri Madiinaa tumsanii fi isaan marsanii isa duraa fi isa boodaa fi bitaa mirgaan dhaabbatanii lolanii akka nama ilmoo isaa eeguu nabiyyi keenya eeguu turan. Kakatanii nabiyyi keenya abadan hamtuun takka sin geessu jedhanii hamma warri Makkaa lola meeqaan gosa meeqa wali qabanii itti dhaqanii warra Madiinaa kana guutuu dhabamsiifna jedhanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balaa isaanii hundarraa deebise. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار إلى آخره لولا أحزاب كيست. دوبا خنا ربين قال ألم يجدك ساس أجر يتيما سي يتامات تيسي أن أجر فآوى برسي أركي دوبا كسر ربين سمات أنفتي رحمة سيقولي جتشو. ووجدك أما اللي ربين سيأركي ضالا بداته سيأركي فهدى سكاجيلته. نبيين كان عليه الصلاة والسلام أدير إساتي وجين جما بيشام ديمي جان. أدير إساتي وجين ديمي خرا شام كان خيزتي osoo halkan gaala takka yaabbatee deemu nabiyyiin keenya karaarraa maqee bade jedhan. Duuba akkasitti gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa karaarra diriirsee kara deebisee eega inni karaarraa maqe karaarra deebisee jedhan. Akkana jedhan. ووجدك ربي لما اللي سيرك ضالا خرار خيس خرار رابد سيرك فهذا سكاجة خرتي أكن جاي خرامك كادي بتسقي ربي أكن جان تكاهو ووجدك ربي سيرك ضالا علمي أما سبرسي تنرى قرآن خنرى دقتاته ربي سيرك فهذا قرآن خنس ربوسون تصالي أدى خنس برسي سودان قصاك آدم قصاك نوح قصاك غرتي يوسف يعقوب موسى فا خر ربي القرآن خيستي سي برسي سودان خرار رسك أجل شربيني يا كرجان ضال نجنا ست نبيين كين جلت على شومت ضلانتون أفان عربا خيستي واحد درد دبتمت دقتي رتي ندبتمتي جلتي رتي ندبتمتي خرار را غوريس بديس نغورتي واسير أبدا من ينشد ضالة يا رسول الله إذا رأيتم من ينشد ضالة في المسجد فقولوا له لا ردها الله عليك نما ودرا بدني مسجد خيست أبو أنا كان ندرا بدي وأنا كان إنيو أرجع خمسة خيسة وأجافتو ربي سرت ديبس سيفن ديبس سيفن مولسين جاء أمارة جنبين كي عليه الصلاة والسلام ضال أنا شفت قرتي وابدو تناف ربي لما اللي بكبرات دبتي ربي سبحانه وتعالى فتضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى جي وقا قرتي رجا خيستي رجا خيستي ربي كي سبحانه وتعالى دوبرتي لما رجا قراجي بكبيرة تكو بكسرة ديرتي لما رجا باتو يو بك ديرتي تكو قفتي جراته دوبرتي لما في ديرة تكو مالف جنة ربي فتذكر فتضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى جي ربي سبحانه وتعالى أكتك يودا قتتاي يا تشيفتو فيجي. طيب أما اللي ربي لا يضل ربي ولا ينسى ربي إنك يهندقتو نليه نرام فتوجي. أما اللي ربي وإن كنت من قبله لمن الغافلين جيجان ربي سبحانه وتعالى معناني كيتشودا دقتها يتشودا ووجدك سيرك ضالا دقتها علمي أما درار علمي قرآن خيس ربي وان درار نبي كن يدقتي وان بينه ربي سبر سيسه جتشودا جان فهذا دو ربي سبر سيسودان سكجلچه شريعتنا خيست وان درانهم بينه ربين هدو سبر سيسه جتشودا جان يكلم فادا دوبا ووجدك عماس ربين سيرجي عائلا خاد دنيان قبنته سيرجي فأغنى ربين سدرومسي نبيين كن عليه الصلاة والسلام جل قبرتي أدير ساتي وجين شام فادك وافد ميشا أما اللي أكسمتي ربي سبحانه وتعالى خديجة قديفي نبيين كن أمينته وجين بيا شام هندتي قرتي إرقتي أوسما نبيين كن يسير وجين أكسمته جتشايرو إذا خنا جالتي نبيين كن خنا قرتي قادمتي akkasi duuba lubbuu isiitii fi qabeenyi isii hundaan gargaartee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami diin kanarratti akka jabaatee diin rabbii kana gaggeessu tahe jechuudha. Rabbiin akkasitti gama hundaanuu nabi Muhammadiif akkana tahe jechuudha. Karaa hundaan xiqqeenya isaarraa eega guddatees تكاو وجدك ربي سيرجع عائلا قومان قبل تو سيرجع فأغنى سدروم سي دروما قلبي تي في دروما تانيس نبي كان عليه الصلاة والسلام إيجا مدينة رفانيس بوجيه أدى فا بوجيه دان أمة كافرة ربي تأمنوا دي لولانيني بوجيه فاران ربي سبحانه وتعالى إسان كان درومس. أما نبي كان عليه الصلاة والسلام الدنيا تنا حاجة يسيت تنقبو أكما حديث برا خيزتي جيتي ما يسرني أن يكون لي مثل أحد ذهبا إلا قلت هكذا وهكذا وهكذا إلا ما أرصده لدين. Osoo Rabbiin gaara guddaa dheeraa akka Uhud kana addunyaan akkannee guyyaa lama sadi na biran kutu jedhe nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Yoon akkana jedhe malee bitaa fi mirga kannadhee fuulduraa fi if duubatti illee yoon kannadhe malee yoo waan liqiin namaa tanarra jirtuu fi takkaa'uu waan karaa Rabbii kana keessatti namaan gargaaru yoo taate faa malee waan takka lakkisu jedhe nabiyyiin keenya. Kuni maal nu garsiisa? Nabiyyiin keenya addunyaa tanarraa dantaa akka hin qabne waan harkatu diinuma Rabbii kanaan gargaaru, diin Rabbii kana babal'isu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkataa hunda Nabi Muhammadiin furee akka gartee isaan milkaa'an addunyaa kanatti Rabbiin taasisee jechuudha. Wawajadaka Rabbiin si arge caa'ilan ka humaan qabne ka addunyaan qabne miskiina ta'uu si argee fa'aghnaa duuba Rabbiin si duroomsee jedhe. Duuba saniifuu fa'amma lyatiima ammoo yataamaa falaa taqhar hin loliniin oofaa irran baasin lolteenii rifachiiftee dirqitee irran mootomtee miitee haqasaa hin dhiibin jechuudha. Fa'amma lyatiima ammoo yataamaa falaa taqhar haqasaa hin saamin hin dhiibin hin giddin jechuudha. طيب فأما اليتيم فلا تنهر فلا تقهر وأما السائل أمو خدتا نمد برا وخدتو فلا تنهر إن أوفن وديمسي مال قبل تنياكم كون مال سيخننا أتنما جبا خنا واخدتا جتة تكاهو نما واخدت وان إسا خدتشيسو خنن بيتو دن قباتو خنف dhabdu Rabbi si haa hannu jiini afaan gaarii afaan bareedaa deebisiif. Akkuma teetiifuu duraan yaa nabiyyi Muhammad yaa nabi Muhammad yatiima taatee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama si maxxanfatu sii godhetti akaakoo keetii fi adeera keetirraa akkasumatti ammallee sii humaan qabna Rabbiin si argee qabeenya sii kanne kanatti laali yataamaa tokkollee hin miidhin. Ammallee akkasumatti kadhataa tokkollee oofaa irran oofin hin arrabsin hin rifatin. Akka jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam badii dalagaa fi miti. Jara kana tuffatee takkaa'uu lolaanii fi miti. Ummata isaa barsiisuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkana fide. Namni kun yoo gartee qabaataa ta'es hedduu ifa ol fuudha. Namni guwaa arkate ni boona. Nama tuffata. Akka ilmi namaa kanan taaneef Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammaditti qabee Nabi Muhammadin nu gorsu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf kadhataa tokkollee arrabsuun xiqqeessuun hoggaa waa kananiif dura darbuun ijatti muruun tuffatanii ijaan fincaa'uun gaarii miti. Rabbiin ati waa si kennee isa si dhoorgee isa kennee si dhoorguu danda'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Addunyaa ajajee jechuudha. Addunyaa akkana qabu tanarraa nyaata tokko garaa guuttatee nyaata fadhu ka aanan hin dhugne jira. Yoo aananuma nama aanan dhuge garaan kun boqotee xiillee hadu. Ka yoonuma foon tuqanuma du'u jira. Ka waan sukkaraa waan mi'aawaa yoo tuqe nasbeen keessa baatu jira. Waan bushoytu bishaanii fi biddeena takkaawuu bishaanii fi daabboo goydu. Katanumaa nyaannee jira. Kanuma wammakka fiitaaminaa waan takka takka fawaakiha wammakka tuffaa takka takka malee nyaanni kun garaa isaa keessa hin taa'u. Yoo seene irraa ba'uun fitina. Takkaanumaa hun seenu yoo seene takkaa dhukkuba garagala. Kun duuba dandeettii rabbii keenyarra nama qajeelcha jechuudha. Atee garaa guuttatee rafa. Waan dhabdee qabdaa. Xiqqoo rabbiin sii kana irratti alhamdulillaahi ji. Rakkataa yoo garte gargaari. Yoon qabaane rabbi si haa kennu ji du'aa'ii godhiif. Malee nama rifachiisuun, namatti hanjamaa godhuun, nama xiqqeessuun, ifii samitti of ollaalanii nama dachee keessa gallallaaluun gaarii miti jechuudha. وأما بنعمة ربك أمو نعمة ربي خيتي يا محمد فحدث أديسي يجي نعمة ربي خيتي نماف ملسي نعمة ربي خيتي سرتها ملت ربي مبر الحمد لله نرك أنانيه نبيين كين يرو يهدو هقا ربي معجزاتك حركة سارة ملسي نعمة ربي تنريد بات قافتك نبيين كين عليه الصلاة والسلام أمني رفاني ربي نوخدو يعني روبات دبمي حركة ولفوئي نبيين كين عليه الصلاة والسلام دعائي قولي ربي خلتي دوبر أصوه إني حركة سادة إن ديبس الرومني روبي صحابوني روبي يلا فيجن يلا ديسني قرمنا أوفي فيجن أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله ربي حقان قبر متوكن جنو جيسا ملي أنا اللي نرجع ربي ترقابها خندوبة نعمة ربي لك أنا نفر الرقابة يجون نعمة ربي سيغن الحمد لله ربي نعمة كنا نقول أكرنا نقول يتين نعمة ربي دبتهم يوم ما ربون ورافنتهن نما تفتشوا ورافنتهن نار كرافنتهن هما هنقبو ويجون كونغرتين نعمة ربي ملس الصلاة والسلام يا كنجي إن الله إذا أنعم على إن الله يحب أن يرى أثر نعمته عليه إذا أنعم عليه قبل صارت وقاك أنانية أنانيسا قبل صارت أركو جالت يوسي خني ربي وإراء فرده نمل الرأوسي الحمد لله هذا من فضل الله لا بقوتي وحولي أمنتي يامتي توفتاتي يانيمتي قبين خيانيمتي رب ما ناخن جئي قام ربي ديبسي نعمة ربي أكسم ملسي يجي ربي سبحانه وتعالى دوبا أبريان كيا سورانتون نبيين كينيا ربو فهمت ربو فهمت سورانتون أكان نبيين كينيا جمده عليه الصلاة والسلام نعمة ربي هند ملفته جبريل لين إيجاد تروفه وأن مني هاسو في تنكتشوت إن تران تنكتوسن ربي نراؤه في أكسمت ربي كينيا سبحانه وتعالى نتلين اتنازم أنا خيسي يروتنا ربين إرانوها برارو ركتها هند ربي ركوراها باسو ميدما ربين قرتي ميدما يراها باسو ربين قرتي ونما دام ففجأة هل ربي ولك أبي رحمته قريفي ربين والرأي فرق ربي هاقرو. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا أستاذ، ربنا الراها جالته. بارك الله فيك. ورقا فيك أبدا كوباسا. نعيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ ما فكينا بكا إيه نما كاتاتي إنجاباتنا نما توبي كاتي waan nu balleessu jira jedhanii akkasuma dhabuun kan hin qabne yeroo wanti ta'e isaanii kadhattu isaan nama kennuuf nurra jira. Namni kuni nama gartee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aqli ilma namaatiif kenne nama miskiina fakkaatee mana seenee waa hatuu jira. Guyyaa tokko lama dhufee waa kadhatee yoo waatti kanan dhufee guyyaa kan seenee waa hatuu jira. Nama immoo dhugumaan maa hin qabne agartee rakkoorraa waa kadhatu jira. Imaltaa imaltuu deemuu jira. Kana laalee akka yerootti inni kun laalee gartee nama kana gartee waan danda'u gargaaree yoo hin qabaanne jechuun gaariidha. Rabbuma tokko beeka. Baarakallahu. Saalih. Saalih Jihaad. صالح نيرو عبد الرحمن حسين عبد الرحيم إذا ما يتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ الرجل فنيجر أستاذ بندا. أيوة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. ما ودعك ربك وما قلم. ما ودعك واسلك فني ربك ربينك وما قلى وانجبني. وما قلى وانجبني نكم نانقل كذا. namni kun gartee namni guusilaa kisee si jibbeeti sirraa hafa. Si jibbeeti takka gocha kee takka dalagaa kee jibbeeti sirraa hafa. Kanaafuu Jibriil hafuun kuni waan si jibbine sitti hin fakkaatin jechuu dubbiin keeysi. Jibriilii ture nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam ka duraan waahiidhaan dhufu hamma duraan dhufu san caalaa dhibaayee ture. Kanaa jecha shayxaanni kee kasit dhufu yaa Muhammad si jibbee jira, si lakkisee jira, sirraa fagaatee jira, siitu sirrii hin jirree walleen wuyi. Jaanii uummanni gartee Qureeshiidhaa nabiyyi keenya arrabsuu turan. Jaartii Abuu Lahab faadha jedhan. Bakka gaditti dhugaa dubbatan jaartii Abuu Lahab isiisan faatu nabiyyi keenya arrabsee jedhan. Achirra duuba nabiyyiin keenya yaaddawee jedhan Jibriil maaliif dhufuu dide jedhee. Achirratti gaa ما ودعك واسلك كيف ربك ربك وما قال واسلين جبني جچورا جان. اي جزاكم الله خير. غافل فتا وامساهل فلا تنهاري كنا نما واقبو وسما قبو خرت سنه اساتي سلقچون انت اي تنكنتو اي ابو اتني قبدا خرتون سيف ان هي ممو هير شريعتي deemi tanuma qabdu sanitti fayyadamii uma jedhaniin. Yoo dhuguma saniin nama wal beeku ta'e, yoommoo nama waan beekne ta'e, ammoo namni gariin qabaataa faa ta'ee rakkoo faarraa kadhata. Takkaa'uu fakkeenya amma osoo biyya isaa waa qabuu faadha rakkoo wayiitiif biyyaa baheen naannoo wayii dhaqee achitti waa kadhata. Laaltuu huccuu bareedaa uffatee deema. Nama huccuu silaa qaqqaaliin deema. Qaamni isaallee jabaadha. Namni kun nama gartee humaan qabne illee hin fakkaatu. Yoo inni dhuguma saniin nama rakkatee imaltuu keessatti takkaahuu rakkoo adda addaatiif biyya biraarraa biyya san kadhuu ta'e rakkoo isaa ati boo nama jabaa fakkaata akkamii waa kadhatte jetteeni yoo inni yoo rakkate namni kun beektee nama rabbumaan jibbee taate malee inni osoo waa qabu waan kadhatu tokko tokko rabbiin jibbee haa jiraatu malee namni fuuluma namaa dhaabbatu nu adaaba. Saniifuu ati ilaaltee rakkoo isaa san yoo sitti himatee rakkoo isaa sun waan qabatama qabaa jette inni kan isaaf rakkoo hin qabu. Ayya jazakumullahu khairan. Baarakallahu fiik. Ayya Abdurrahim. Abdurrahim nukute. Bakri. Naaf deebi'eera galtama. Naaf deebi'eera argadhe. Ayya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوه. كافي درب بودر رقبة نانس لا بودر رقبة يركبه. لم يكن الذين كفروا. غافي درب يوتا يمت فما. أيوه أيوه. لما فارت تنباس تري. أيوه. أيوه درس مرة رقافة يرد ما يراد درس مرة رقافة إن شاء الله رب وراكم. نصيبة زليكا محمد. نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ بكة وجدك دالا جلو سنة رتي ربيني إساء أرقم ربي أكام وأنت حصرتنا في قال أجيب داهي روجر كان. إيه ألال ووجدك ضالا فهدى خنامي. أيوة. إيه طيب Wawajadaka rabbiin si arge daallan badaa. Nabiyyiin keenya osoo imala deemuuti adeera isaatii wajjin osoo karaa deemuu halkan badee jan yaabbii gaalaan deeman halkan. Karaarraa badee karaarraa badee wallaalee gaara keessatti biyya Shaamitti Suudii miti biyya Shaam tana keessa fagoodha. Karaa Iraaq kana keessatti gaara keessa lafa caakkaa waliin keessa deemanii kasilaachiin dhumu takkaa'uu gaala keessatti gaara keessa osoo deemuu lafa wallaalee achitti du'u rabbiin gaa fahadaa qajeelchee karatti as deebisee adeera isaatii hojii wal harkanii akkasi dhufee jedhan. Uummanni gariin akkana fassaran. Gariin ammoo wajjata rabbiin si arge daallan shari'aa tanarraa diin kanarraa haumaan beene si argee rabbiin fahadaa shari'aa tana quraana kana sirra buusuun karaa kanarra si qajeelchee jechuudha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam uumama duraan rabbiin ilma namaa kana hundaa'u diin irratti uume. Diinuma irratti isa uume. Nabiyyiin keenya maa kullu mawluudin yuuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasraani je. Ilmi namaa ka uumamu hundinuu islaamummaa irratti uumama. Guyyaa keessaa haadha abbaan fuudhanii ka Yahudaatis Yahudaa godha qeensii bira geesse wanni namicha Yahudaa bira geesse. Ka kiristaanaatis qeensii bira geessanii waa itti biifanii bishaan itti biifanii itti cuuphanii waa morma rarraasanii kiristaana godhan. Ammoo namni akkuma garaa haadha isaatii bahetti islaamummaa irra dhalataa je. Yoo haadha abbaan akkas godhan malee. Nabiyyiin keenya uumamaan gaafa durirraa diin Ibraahim irratti diinuma rabbii irratti ture. Uummataa wajjin waan takka illee hin gabbarre badii takka illee hin dalayne. Amma asirratti wajjidaka daalan jallataa ka karaarra hin jirre ka badii dalagu jechuun hin ta'u asitti. Wallaahu aclam. جزاكم الله خيرا. خيي عبد الرحمن عبد الله. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آية لما والليل إذا سجى بكتنا إذا سجى. والليل harkaniin kakadhe إذا سجى hoggaa haguuge guyyaa halkan kuni dhufeeti ifa guyyaa jiru kana haguugee mukaacitaa fi manneenii fi gaaraa fi waa hunda haguugee dukkaneessa. Sajaa jechuun afaan Arabaa keessatti sajjaa sajja sajjaa jechuun haguuge jechuudha. Ghaxxaa haguuge jechuudha. بارك الله فيكم. بارك الله فيك. Gaafii xumuraa Khadija. Khadija Kamal. Ayyee Ustaaz barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Mee Bakri gaafii kee gaafadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ifama wajjin gaafii tokko gaafadhu. Ayyee gaafadha. Suuratu Duha keessatti aakhira irratti ni'maa gooftaa keetii odeessi yookaan immoo ni'maa gooftaa keetii himi jechuudha. Ni'maa rabbiin sirra qanani'ee qananii rabbiin sirra qanani'ee himi himi jechuun ni'maa rabbiin sirra qanani'ee kana alhamdulillah rabbiin gartee akkana naa godhee waan tana rabbiin irra qanani'ee jettee oguu namaa himte ati gartee rabbii kee subhaanahu wa ta'ala galatoonfatte jechuudha. Namni tokko amma hoggaa ka'ee irra waa siif godhe dalagaa takka waa keessa si gargaaree siif godhe yaa abaluutu akkanatti na qajeelchee akkana naa ta'e akkana naa ta'e abaluu naa kenne goote jette inni sun hoggaa si dhagahee baay'ee takka gammada. Ilma namaati. Faaruu jaalataa dalagaa itti godhe si godhe san itti boonuu fedha inni namaa kun. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gootan anumaa jecha godhaa malee akka wal faarsitaniif takkaa'uu akka walitti himattaniif hin godhinaa jee rabbiin. Laakiin ammoo rabbii ol tahe yoo qalbii teetiin nama dhaadachuu baatte rabbiin naa godhe ati siin goone faa jettee nama xiqqeessuu baatte alhamdulillahi kun kannaa rabbiiti rabbiin kiyya tola irratti oolee jettee waan rabbiin sii godhe san namatti yoo himte Kuni rabbuma galatoonfatu ja'ama malee waan biraan ja'amu jechuudha. طيب جزاك الله خيرا. بارك الله فيك. أي جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم أستاذ، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيات الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ وعي سنة يعني sadaqaa kennuu kana keessatti gara fakkeenyaa fi Addis Ababaa keessa fa'aa deeman yeroo mataa isaanii duwwaa fa'aa deemanii hin kadhatanii yoo dhaban immoo nama abaaran ta'an kanaafis dirqama kennamuu qabaa yaani. Dubartoota moo dhiira baante? Laa dubartoota. Beekama beekama beekamaadha. Namni waa kadhatu kun silaa wal keessa jira haan muslimaa haan kiristaana. Duuba namni kun waan inni dalaguus hin beeytu guyyaa tokko tokko kamalee na godhe dhufeeti gaafa san suudii gadi bu'e maal na godhe illaa inni waan itti kanan tana farshumaan dhugaa ani miskiinaan si areeda qaba koota uffatee deema hoggaan itti kanne ciyaatuma kutee Abo bar sheekh namni ati waatti kan itti suni bar farshoon dhugaanaan jedhe. Ittumaan dhiise firraa waan hin jiru wallaaleen firraa itti dhiise. Duuba akka qissaa gaafa kaan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti dubbateetti gurbaan ka'ee nama waa qabuttis kannatee dubartii badii takka dalaitutti illee waa kannatee guyyaa kaan dureessa irratti kannatee akhiratti gaa manaa maan argee wanni ati kannatte sun hundinuu hin banne namichi qabaataan dureessa ati waatti kannatte sunis yaadatee miskiina yaadatee kannatuun mala tabbadii dalaydu sanis rabbiin sababaa gartee waa harkatuu kanaan badii san irraa if qabuun mala ammoo namicha gartee kaanis rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee badii san irraa if qabuun mala jee dubbate jedhan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Walumaa galatti niyaatee laalama innama al'amaalu binniyyaat. Yommuu adda sii bahee namni kun badii dalagaa takka waan akkanaa godhaa jechuu gartee ittiin kennitu. Yommuu akkana sii baa wanni sun sarkaa baate niyaatee laalama rabbiin kee sin hongeessu kannaa ta'eetirraayi. Laakiin ammoo gaalibatti waan kana tan kana namummaa gaarii kanatu gaarii wallahu a'lam. Ajrii irra qaba. Ustaaz ani hin beeku niin isaan kunneen yaani bakkuma isaan dhufan iyyuu hin beeku. Dhufanii dhufanii barri namaaf fa'i rukutanii kan gaafatanii yoo dhaban immoo nama abaarani. Abaarsi isaanii kunoo nama qaba. Laa abaarsi isaanii waan takka sin godhu. Abaarsi isaanii osoo halkanii guyyaa abaaranii fiifuu ibaadaa rabbii irraa hin jiranii akka rabbiin jaalatutti deemaa hin jiranii du'aan isaanii tun qeebalamtu barra. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam فمطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له جه نمني قرتي قالي ربي رنجر حرام نياتو دعاء كيف لم توفي حق عملنا ما باروس نمني حق عملنا ما باروس إن كيف لم تو دعاء إنسان كيف لم تو وان تيف ركون قبو أنك فرسي باروس حق عملي وانت كسنقول. أي جزاكم الله خيرا أستاذ. بارك الله فيك. أيوة أستاذ جبار بارك الله فيكم. أيوة لقيت جبار. أيوة أيوة السلام عليكم. مرحبا السلام. أبو ياسر السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عندي فنجلات تعرف كنا. واني waan jettu itti jedhime dhiiseera. Maal eenyu sana amma dhufe? Qilleensa hin baasnetti afaan nama tokko akkas godhata jedhime. Lam yakun alladhiina kafaru sana min ahli